Matuma keef jedhi osoo yeroon jirtu koottu islaama ta'e osoo lubbuun jirtu. Islaama jechuun nagaa, amantii dhugaati. Karaa hir'uu hin qabne wallaahi dhugumaati. Na dhagayyaa firaa, na dhagayyaa tiru islaamummaa malee amantaan biraa hin jiru. Ani dubbii koo ragaadhaan hin ibsadha. Mee suuraa Alamiraan hayata 19 dubbisi. Dhugumatti amantiin Rabbii biratti fudhatama qabu islaamummaa qofa. Jedheeti siif ibsa. Hayanni sun nuuf ragaadha. Ragaa akkanaa hin qabdu. Amantiin waan kaanii koottu islaamummaa fudhadhu of hin sobini. Amantii jaalatee nuuf filate Rabbiini warri dhugaan galteef itti amanani. Amantaa dhugaatii isin ittiin hima. Shubbisuun keessa hin jiru amantii islaamaa mee koottu dubbisi waan gaariin siif dhaama. Dukkanatti aftee hin ta'in jaamaa gara islaamummaattiin bareechee si waama. Islaamummaa warqiidhaa irra caaltuu qabeenya waaqa sadii hin gabbarru tokkicha Rabbiin keenya. Islaamummaa bilisummaadha walqixxummaa labsa. Gurraacha fi adii walitti obboloomsa. Jireenya har'aaf jettee kan boruu hin dagatin islaamummaa dhiiftee kufrii hin bitatin garaa keetiif jettee Rabbiin wal hin dhabin mana har'aaf jettee kan boruu hin diigin. Yaa namaa har'aa islaama ta'uuf hawwituu kan sodaa maatiif jettee onneesi sodaattu maatiin kee kuni kan har'a sodaattu homaas hin fayyadan bichaa kee gubattu. Yaa kan har'aa hiree islaamaa ta'uu argattee gammadii jiraadhu Rabbitu si filate. Musliima ta'uu kiyyaaf ani baay'een gammada. Kennaa Rabbiin naaf kenne kennaa akkaan guddaa. Jiruun islaamummaa hin qabne yoomuu ni hadhaawa. Islaamummaan dammarra mi'aawa. Musliima jechuun Rabbiif ajajamuudha. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru jettee dhugaa bahuudha. Rabbumaaf jaalattee isumaaf jecha jibbuudha. Rabbumaaf sujuuddee isuma kadhachuudha. Namni namaaf sujuudu Rabbi isaatiif malee gabbartiin hundi isuma qofaaf malee. Rafiitiin ittiin tolu nama islaamummaa hin qabne fakkeessee jiraata jireenya gammachuu hin qabne. Namni islaamummaa jibbitanii irratti duultanii ni balleessina jettanii warri abjoottanii ganaa si'achi dagaagee babal'ata addunyaa wal ga'ee ifee mul'ata. Amantiin islaamaa jechuun isa mirqaanan itti seentu miti. Kan namni siif kennu amantii namaas miti. Miira keessa galee akka maleen ta'e abalutu na arrabse kanaafin dhiisee ba'e rakkadheetiin deeme xiqqoo birrii dhabee dubartii bareedduu wayii irraa jaalalli na qabe jettee yoo deemte islaamummaa dhiiftee ati duruu hin jirtu jiraadhumatti duute. Hiyyeessa namaa jechuun nama islaama hin ta'in namoota ajaja Rabbii didanii ilma namaaf sujuudan. Yoo rakkattes dhabdus obsiitii jiraadhu isa har'aa dhiisi kan borii jabeeffadhu. Amantii kee irratti baradhuutii barsiisi. Tiktookii irra teessee ajandaa uumuu dhiisi. Islaamummaan hin xiqqaatu sababa keetiif jedhee Rabbitu jaallatee qulqulluu godhate. Yaa qomoo koo, yaa sanyii koo, kan afaan kana beektanii mee hubannaan keessan maali? Kan islaamummaaf qabdanii xiqqoo waa hubattan moo bakkuma kaleessaa jirtanii? Isinaa qajeelchumee Rabbiin tokkichi. Galata kee yaa Rabbii koo kan islaama na goote kolonii Sillaasee jalaa kan bilisa na baafte qopheessituu walaloo ana sabboontudha. Nagaan naaf turaa isinan jaaladha. Yaadaaf qeeqa keessan naaf barreessaa. Yoon dogoggores isin na sirreessaa. Torban walitti deebinaati du'aa jabeessaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maashaallah. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi jechin jiru ka Rabbiin jazaa wallahi khairan. Wallahi barakadhu maamati Rabbi siifaa dabalu. Kanaaf haadha amma kinoo dandeettii akkanaa kan qabu Rabbiin kenneef bara islaamummaa wallahi kana qabna ammanu kolkoloo sifachi deemee
waanu mantaane aasa'u islaama ta'e ta'uu baate maanni faayidaan isaa silumayyuu namni salaanne amma islaama miti kinoon akkana jajjaba faadhaan islaamummaa fudhate kana kanatti bara wallahi mashaallah kan dhaloota firii faayidaa buusu kan ofii faayidaa buusu ilmoo ishiitii boroon faayidaa buustu sinigale rabbi irratti si adabalu sabboontuuti yajzaa wallahi heeran ziraadhu kaa jechin jiru Amin. Galatuma jazakallah khairan ulfaadha. Wallahi rabbi adabaluuf mashaallah akkasi yaada qabdaa kennu obsee wayya Ayya kennu kiyya ani yaada addaa hin qabu yaanni kiyya yaada musliimtota hundaati akkasuma dhaamsi tokko ani obboloota kiristaanaatiif qabu gaafa nuti gara rabbii tokkichaatti koottaa isiniin jennu gara rabbii tokkichaatti deebi'aa karaan tokkichaa dhugaanis tokkichaa amantiinis tokkichaa innis islaamummaa qofa gaafa isiniin jennu namoonni baay'een tarii akka jibbaatti yookiin immoo akka waan nuti amantaa kiristaanaatiif yookiin namoota kiristaanummaa hordofan kanaaf ilaalcha badii qabnu fudhatu. Kana jechuun immoo nuti namoota kiristaanaa jibbinee yookiin immoo namoota sana balaaleffachuu otoo hin taane nutis rabbitu nu qajeelchee amantaa keenya dhalootaa kaleessa irratti rabbiin nu uume irratti nu deebise malee yeroof bannee kufrii keessa turree haa ta'u yoo nuti deebineeyyuu maatiin keenya obboloonni keenya faamiliin keenya har'ayyuu kufrii keessa jiru. Sababa kanaatiif iyyuu nuti obboloota kiristaanaallee isin balaaleffannu isin jaallanna. Yoo jiraate dogoggorri wanna isin qabdan yookiin immoo yeroo baay'ee hawaasa gidduutti uummata kiristaanaa gidduutti amantaan islaamaa kun akka waan amantaa badii akka waan ajjeesaa ta'ee akka waan xonqaayii ta'eetti ilaalchi isaan amantaa islaamummaaf qabanii kan akka kootti akkasii fakkeenyaaf yeroo baay'ee naanna'aa keenyatti kan dubbatanii musliimni amma lubbuu tokko kaasee hanga lubbuu torbaatti hin ajjeefne taanaan musliiman jedhamu namni sun illee jannatan galu dirqama namni sun musliima namni ta'e tokko lubbuu torba galaafachuu qaba yookiin immoo ajjeesuu qaba kun dirqama islaamummaa irra jiruutti odeessu ilaalcha kana yookiin odeeffannoo akkasii keessatti guddanne nutillee jechuudha. Waan akkasii dhagahan guddadhe ani yeroon kiristaanummaa keessa turetti musliimiin ajjeesaa musliimni lubbuu baasaa lubbuu baasuu duwwaa nama tokko nama lama bicheeyyuu ajjeesa otoo hin taane hanga nama torbaatti ajjeesu taanaan namni sun jannatan galu kanaafiyyuu nama sana ajjeesuu qaba akkasuma kana duwwaa miti hin xonoqqoolaa in ajjeesaa jechoota akkasiidha kanan beeku kanan dhagaa ture waa'ee islaamummaa wal qabate sababii kanaafiyyuu hedduu baqadha nama musliimaa gaafan argu yoo hatta musliima ta'uu baattee shamarrumti wayii iskarbii wayii uffattee gara ishee akkana natti deemti yoo ta'e daandiin irraa jallafadha akkasin irraa gora karaa ishiin baate irra hin ba'u maaliif na ajjeeftedhee yaada nama torba ajjeesuun dirqama waan jedhaniifiyyuu ni baqadha uummata musliima irraa jechuudha. Kakaan tokko illee jira ani kana booda jedhu naannoo keenyatti yoo wal lolanillee musliimaaf kiristaana qodaa tokkotti waliin hin nyaannu. Eewa musliimaaf kiristaana jedhaniif akka katu bakka musliimni akkuma waan ajjeesaa wayii ta'ee amantaa musliimaa amantaa islaamaa kana balaaleffatu. Ilaalcha akkasii waan of keessaa qabnuuf oduu akkasii dhagaa sababii guddanneefiyyuu waa'ee islaamummaa barachuuf illee fedhii hin qabu qorachuullee hin fedhu barachuullee hin barbaadu sababii kanaafiyyuu hedduu tokko balaaleffachaatiin ture. Alhamdulillah garuu kana biyya keessatti ani waa'ee islaamummaa akka waan badii ta'etti amantaa islaamaa irraa baqachaan ture malee qorachuuf illee fedhii hin qabu. Garuu ergan gara biyya halaa kana dhufeeti keessumaa garee shaadaa hordofuu ergan jalqabe wanti nuti dhaga'aa turre sun wanti nuti gurra keenyaan dhagaa hoduu garaagaraa gurra keenyaan dhagaa guddannee dhufee immoo garee shaadaa irratti waa'ee islaamummaa irraa dhaggeeffadhe tasumayyuu waliin argu hedduu wal faalleessa tasuma wanti nuti dhagaa guddanneef wanti quraana irra jiru wanti islaamummaan barsiiftu tasumallee waliin argu jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee uummanni kiristaanaa kuni waan islaamummaan ajjeeftuu taate wayii odeeffannoo akkasii waan gurraa qabanii fi namoonni amantaa islaamaa xiqqeessuu barbaadan namoonni amantaa islaamaa akka namni balaaleffatu gochuudhaaf dudubbatan waan gaarii sababii hin taanee fi
ilaalcha akkasii warri gurra keessaa qabdan yaada akkasii warri qabdan waan akkasii dhagaallee akkuma keenya warri guddattanii gurraan dhaga'uu caala ijaan arguutu irra bareedaadha. Isa gurraan dhaga'an irra isa ijaan argan namni irra filata waan ta'eef mee amanuu fi amanuu dhiisuun mirga keessan feetu amanii feetu kafari garuu amantiidhaan wal bare jedhan Ustaaz Raayaanii barbaadan hamana barbaadan kafara gin maal gochuu qabdu sin boruudhuma keessaniifiyyuu hawaasa waliin jiraattan keessatti ilaalcha hawaasummaaf qabdan keessattiyyuu gama amantaa lachuutiin iyyuu kamtu sirriidha. Dhugumatti amantaan Islaamaa kun akka namoonni odeessan immoo akka namoonni jedhan immoo isarraa haddaa jettanii isinumaaf hubannaa keessaniifiyyuu ilaalcha hawaasummaa waliin jiraattaniifiyyuu barachuun dirqama isinitti ta'a. Yoo barattan dirqama shahaadaa qabattuu miti. Gin barattanii fakkeenyaaf carraan iddoo isin geessu hin beektan. Maaliif yoo jettanii tarii amma kun biyya alaa kana deemaa jirtu warri barumsa barataa jirtanis immoo barumsa barataa jirtanis carraan iddoo biraa isin geesse tarii iddoo biraa deemuuf dandeessu hojiidhaaf jechuudha. Sitti kolfaan jiru maama wallahi Ustaaz Muhammad Bayaantu na gubalchiisaa jira bar. Ana naagalaa jira bar arge. Argaan jira mi'aanis kolfaan dubbachaa jira. Boodiyyaa argaa jirta addi. Argaa jira bar aniyyuu kolfaa dubbachaa boodiyyaa gadi bu'ee ol deebi'imee booda. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi golfa na qabsiisa ustaanni maal godhaa jiru qoy. Adaraa seeraan hin jeeqin aboonii yeroo ol deebita gadi bu'e. Ustaazol nu harkisaa miidhuu ayilee akka Video bay boonii yaade wannoon ta'a dukkanan taa'ini video bay. Qaata si yaadne iyyuu wallahi anuu si yaadde yaake. Ustaaz Isa dara ustaaza keenya wallahi isin jaallanna nu kufalchiisina. Innaa maal isiniin jechuun barbaade tarii warri barumsa barachaa jirtanillee carraan hojii iddoo biraa biyya musliimni keessa jiru biyya musliimaa isin geessuu waan danda'uuf hawaasa keessa dhadhan sana keessa Yesuusi Gabriel maal jedheen dhufee too Maariyaam wandi litti wal jaalleessi mun Yesuus ciitii haallis jedheeni bar wandi litti wal jaalleessi wandi litti jechuun maal foon uffate ko ilma dhiiraa foon uffate ko foon nama uffate tikko foon nama uffate tikko mama foon uffate wanti foon nama uffate ko foon nama uffate tikko ragaa fidi wanta foon uffate jedhu hin jiru amma fakkeenya ani namaami atamma akkamitti waaqana gochuu dandeessa Yesuus nurraa wanta adda ta'e tokko hin qabu jeessa galgaraa maaramii keessa taa'e osoo wanta addaa qaama addaa tokko osoo qabaate okay inni waan qaama addaa qabu tokko waaqayyo jettaan kibinni kun abbaan isaa eenyu okay kanaaf ragaa sii kenna hayyee inni abbaa malee waan dhalate waaqayyummaan hin kennamaaf jettee yaadda Adam abbaa fi haadha hin qabu biyyee uumame bar Rabbiin immoo subhaanahu wa ta'ala Adamiin biyyee uumame awaan immoo cinaacha isaarraa uume Yesuus abbaa malee waan uumeef waaqummaan hin kennamuuf ilma namaa gosa afuriin ilma namaa kana uume Rabbi subhaanallah galaa jiraami obboleetti ko quraanum keessan keessatti ko dhagee obboleetti ko quraanum keessan keessatti ko gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee Rabbii akka ta'e ko barreeffamee jira kan keenya kee kanuma keessan dubbisame dhugaa waaqi jiraata kanuma keessan dubbisa akkasuma nama hin morkinaati waaqi sinumtuu waaquma kadhadhaame ija laphee keessan isiniif haa banu dhugaa waaqi miira keessaabe hayya miira keessaabe No mira miti dhugaa waaqayyo nama hin kolfisu amantaa namaatti nama hin kolfisisu yoo nagaafatte gaafii siraataan nagaafadhu siifan deebisa quraanuma keessan keessaa ragaa muluun bamuluun otoo macaafa qulqulluu keenya otoo hin dhufini muluu bamuluu kan argattanii quraanum keessan keessayyu ishi jedhee barooke ishi Yesuus waaqarraa akka kee adaf Oi kada guys, waaqarraa bu'ee gara maaramii keessa seenee astaghfirullah dhaalii dhaalse. Tayyib Samiirraa bu'ee gara maaramii keessa seenee kan bicha hayyee. Ishi Yesuus akkamitti dhalate natti bishaan. Okay obboleetti koo sitti maan jira. Ijaan aniifatoo cubbamtuudha ijaan arginu kaa. Inni koo hafuuraan hin afuuraan malee koo akka kiyya foon uffatee samiirraan buune.
Ati iji Hafuura foonii dhufee muun argita ka garaa ija maaliif fuura dhufeeni? hin qabne malee. Yaa Lakki Rabbi. yookiin akkuma kee akka kiyyaa fi akka kee abbaan dhiirri dubartii wal qunnamaniiti dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Rabbiin waan fedhe gochuu danda'a. Namantuu biyyarraa adamiin uume bar Okay. Rabbiin cinaacha isaarraa dubartii uume Okay. bar. Ati waan abbaa malee dhalatee fi Okay. waaqummaan hin kennamaaf hin jedhin. Afatti qoyaanii Tayyib kanan jedhu jechuudha. Ati okay ati kan ani kanan jedhu waan abbaa inni malee mataa dhalateef isaatiin waaqa inni mataa fedhetu isaa jira ragaan. Abarruu dhagee maama. Abbaa malee waan dhalateef Iyesuus waaqa kan jedhu iddoon jiru jira. Naayii mita. giftii kositti ani dhaggeeffadhu hin jira eeyyee maaliif hin jirre hin jira. Mucaan nu dhalateera jedhe barreeffama Fedhi macaafa qulqulluu taa'isuu. keessatti barreeffamee jira. Akkasuma quraana keessan marratti illee barreeffamee jira. Quraanuma keessanii dubbifadhaa. Macaafa Mee qulqulluu waan keenya keessatti quraanaa dhufin keessan dhiisatu. dubbifadhaa. No, kan keenyarraa maal fuutu ree? Keenyarraa maal fuutu? Keenyoota daayirekti isinitti hima. Kanuma keessan dubbisaa dura jechuudha. Keessanuu hin dubbistanii hin beektan waanta ta'eef amantaa namaa akkasuma hin deemtanii hin borcina. Majammara kan keessan amantaa Mee keessan Iyesuus maalummaa isaa akkamitti dhalate? hubadhaa. Akkamitti foon Nuti uffate? Akkamitti waaqayyoon ta'e? Sabari mee sa'aatii obsiisa 24 tasgabbaa'aa kwaasaa teessa seenaa. obboleetti ko. Eh? Dhagaye obboleetti ko. Iyyesuun Sa'aatii naa kenni ila akkamitti otoo waaqa wali ta'e? Obsi maama dhaggeeffadhu rabbee sittani hima. dhostaatonnis keessa jiru. Bara Amma la seemedha fooloo amma amma noormaal. jechuudha fooloon si godhaa. Dhagaye fooloon si godhaa. Ragaa macaafa qulqulluu Anis irraas fooloo siifan deebisa. dhaggeeffadhu. Okay, macaafa qulqulluu irraas quraana keessan irraas siifa fidee dhufa. Amma fanii caqasa qabachuudhaaf sammuutti qabadhee siran hin jirreef jechuudha. Siifan qabadhee siifan dhufa. Sa'aatii barbaadde har'a galgalas yoo ta'e boru guusoo ta'e sa'aatii barbaadde yeroo irra galte laayivii irra galte amma yeroo qabu sababiin isaa hojiirra hin jira waanta ta'eef. Sin boru garuu ragaa siifaaf fida hin dhiphatin isaaf. eenyu abarrash deebiin ka barbaadamu asumarratti malee dhuunfaadhaan isii qofa miti ka fayyadamu. Faayidaa uummataati malee ka barbaadnu faayidaa kennaa qofaatii miti sila ta'eef nutis fayyadamuu barbaanna isa sanirra. Asumarratti miti ani mi asumarratti isiniif fida ragaa dhugaa waaqayyo isiniif fida abdii. Ani wanti tokko hin shakkina jechuudha. Ragaa isiniif fida. Macaafa qulqulluu keessaa otoo hin taane quraanuma keessan keessaa ragaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa ta'uusaa isiniif fida waanta ta'eef maaliif amma hojiirra hin jira jarris na bira jiru waanta ta'eef. Quraanatti dabruu dura keetumarraayyuu fidi quraanaan dhaqqabdaati. Dura keetumarraayyuu fidi quraana bira gahuu dhiisisi. Inni nama gaafattu ko kan keessa mana ol keessaniiti ko kanuma keessa mana ol keessaniiti kan keenya gaafattu kan keenya immoo dhibbaan ko kiyyaas isiniif fida kan keessa isiniif fida. Na dhagaye rakkoon qabu. Dura quraana irraa fiduu dursa keetumarraayyuu mee argadhuu fidiidha jechaa jirru quraanaan dhaqqabda. Nama ka ofirraa fidetu quraana irraa fiduu danda'a. Sigalee. Okay, rakkoon qabu. Ani misin jecha lachuu sin jechaan jira ko lachuu. Waaqni waaqa ni qabaa. Kanaadhaaf gaafii keessan tokko gaafii na ta'e xiqqoo waaqni koo waaqa hin qabu waaqni gooftaan Yesuus waaqa akka qabu hin amantaa naan jette ko waaqni waaqa hin qabu waaqni tokkichaadha samaa hin midrii kanume waaqni tokkicha waa'ee lama sadiin jiru. Waliigalle waaqni waaqa hin qabu yookaan waaqayyoon hin qabu waliigalle yoo waaqayyoon qabaate hoo waaqayyoon ta'uu danda'a inni. Hin qabu kaa eessaa fiddaree macaafa qulqulluu gubbaatti kan hin barreeffamne eessaa sinii dhufu. Yoo baafne hoo obboleettii koo Inni koo fakkeenya nu barsiisuu dhufe malee anaaf si barsiisuu dhufe malee anaaf si du'a keessaa dukkana sana keessa ifatti baasuu dhufe malee. Sandiisi waa'ee kiyyaaf keetii dubbachaa hin jirru. Waaqayyoo waaqa hin qabu waliigalle yoo qabaate hoo waaqayyoon ta'uu danda'a. Hin qabu eeyyee. Yoo qabaate hoo. Eessaa fidaree wanti hin jirre ganaa tsaafna moo? Yoo Gana qabaate kun hoo tsaafamu kan barreeffamee jira malee. gaafii Hin na jiru hubadhu kaa. abarraash. Eesh hin jiru okay waliigalle yoo